Baabaa Siin na fuudhe. Siin na Eenyu? fuudhe? Baabaa kee biraa si fuudhe? Akkam goota Baabaa bira si baabaa? geessu? Baabaa biratti si deebisa? Baabaa. Amma moo? Amma baabaa kee bira deebi'uu feenaan kimiya maamaa yoo jettee ati kana bakka furmaate Eeyyuu halleedha. gabaabduu. Baabaa kee biratti sin deebisa maamaa naan jita maam. Ganaa maamaa jiini. Furmaatee tan sin dhalinuu naaf isiin akka tokko maaliif maamaa jettaan? Tamaam. Furmaateen haadha teetii miti. Isiin karaarraa meeyxee furmaateen dhabamnaan Juwaadeenii fi ijoolleen isaa furmaatee waa takkaan sii dhaama. Shaaraarraas deemtee kophees firratti hin cirin. Kopheen sirra citteetuu lafa deemu jirta tasanii citte kopheen min zamaan If hin citte. cinqin. Eh, Bakka feete jiraattus fiidiyoo tiyya tana laali. Sagalee tiyya likki Warri dhageeffadhu. dibbee tumuu sitti hime. Eh, Karaa Juwaadee fi ijoollee isaa duraa maqi. Ati karaarraa meexxee dhabama taanaan Juwaadee fi ijoollee isaa bira Juwaadeen ijoollee isaa nagayaan guddifataaniin dhiisa. Kimi egaa har'a si biraan dhufee. Galatoomi yaa baba dhuftee. Jawaadee tokkotu bare viidiyoo maxxansee argeetiin koflaan xiqqoon ajjeese. Maalii wanni akkasii jeetiin bari ni bobbooyaa walumaa agartee silaa si geessee ati. Juwaadeen wanni booyuuf kattaadha. Kattaadha malee wal bira tatta'aniiti yaada san dalagu jira furmaateen dhabee jee booyu jira Kijiba taa'ee taate. kijiba furmaateedhaan dhabe jee. Ammoo booyichi inni booyu hattaan illee fannaafatee do booyu furmaateen akiit miilaan deemu jirti. Hin galtu beek micaa tana yoo dhabe nan dhiisanii laata ijoolleen taana furmaatee bakka jirturraa waa juwaadee bira jiraattee waa bakka biraa jiraattee ijoollee lameeni deebii takka takka ijoollee haadhaaf waa galtu kaa ijoolleen maa irraa. Ee maal rakkisiisi? Ee achumaan baafadhu wallaahi karaa Wayii isiin rabbi dhalte. rabbi haa haa razzaquuti achiin Ee, baafadhu qaanii siis qabdu. ajjeesuun fadhu ani tamaam daw'aaniin daw'aaniin maammee si kanne san likki dalaydee furmaatee fi juwaadii adda facaafte dubbiin tun waa dhugaa taate anarra dhugumaan juwaadeen furmaatee dhabee booyee waa kijibaa booyee ani mafsuuxa ati mafsuuxaa maamme An sirriitti hin gammadee. Wallahi ani marraa mafsuuxa isaan lameen wal dhabanii adda faca'u fudha. Ani kaayyoon tiyya tokkoffaan maali? Odoo tan mataanarraa ciruutu hin tahin furmaatee fi juwaadeetu hayaata kiyya na dammare. Ganaa dammarraa bara. Hayaata kiyya na dammaranii deebi'anii sattara narraa fuute alama guutuu irratti kun akka ijoollee xiqqashootti gabbaataa hidhadhee ta ilmoon isaanii rifeensa qabdi laal ani rifeensa hin qabu. Laal rifeensaan ani guddoon arriituun hin qabne ilmoon isaanii rifeensa qabdi ani immoo rifeensa Badala furmaata Israa'el immoo tanarraa jiru. Mee laali laali mee mee ilmaan Oromoo akkanuma laala laal irraa miixeetiin kalee lubbuun akka biraatiin ilkeen akkana irraa nyaadhu jetti bas gaa ilmoon qaba dhaleetti. Rakkoon qabu. Laal irraa dhiqeen tottolchee fi huccuu hundarraa tolchee akkana sattare. Isiin duba rifeensa narraa buufte ani irraa buusuun wallaala ilmoo kanarraa biinatti biteetiin haadoo naannootti ta'e gaafa kaan maallaqa mushtashfattiin juwaa deffite amma kunoo biina Biina kana suma dalagaa teetti hundi. Rakkoon qabu nama tokko garseeme irraa dalaguuf suuta suutatti irraa dalagan nama Irraa tokko. dalaynaa miti. If hin cinqinati naan sin jedhe. Akkasii immoo. Maalli beektaa waan jette isiin viidiyoo marti irratti aayyedaadha ja'anii maqaa na balleessuu. Dhuguma ree? Kimiyaan fi maammee waan kana dalaganii jette. Barra dhugaa. Amma arra ilmootu waan takka taate taanaan furmaateen sababaa sitti kitaaba. Laal mee ilmoon akkatti irra bareedde laal. Ijoollee taan Si biratti irra bareeddee ilmoon. Juwaadeen ijoollee taan rakkatee ijoollee lameen fi qabeeti akkana Laal mee taan. akka bareedde. Mee kooti nu gadhu. As qabi kaasi. As qabi kaasi. Siin Gochiisa. dhugadha. Siin dhugadha as qabi kaasi. Laal agartee? Silaa dhii silaa haa silaa furmaateen dhugaan haadhatee taate si dhungachuu miti mataa kana sirraan jijjiiru bas ilmoo geellee xiyyaati. Karaa si geessu hin qabu tamaam. Hin boo'in. Geelee jechuun obboleettii irra nama jabduudha tamaam. Hin aarin. Saniif malee akka furma silaa furmaateen si dhalte. Laal akka bareeddu laal mee. Sibiisu kana beek silaa furmaatee si dhalte mataa kana shiggireen sirraa naa duraan qaruuraa cabsadheeti sirra haada ammoo furmaatee ganaan qaruuraa cabsadhee mataa kana guutuu faalla faalla godhuu jiraadha. Ati ifin cinqiin laal tanaan isaan amma akkuma micciyoo tana finnetti isaan hunda takka takkaan Dhagee finna. juwaateen sagaleen boo'u jiruun san Caalaatu wallee sagalee isaatirraa liqeesseef sanis kara kana dhabama tahee inninii fi ijoolleen shabakaa seenutti hin jiran alamarrattis hin jiran kara tokko hin jiran ijoolleen. Qubaan qabaan sodaatin ati. Sirritti insaan hunda quba qaba. Maammee rabbii jee ayi tariiqaan caala naas baasi caalaallee ijoolleellee irraan barbaadu caalaas azzabee hayaata isaa akka inni hin kabsannetti dammaruun fada. Caalaa ammasii quban qabne isaa quban qabne fidee viidiyoo nama isa cinaa taa'u si garsiisuun hin danda'a. Qabatamaan akkaan isa bira Yaani isa bira bakka inni jiru. jiru. Ee sirritti maal taate? Tamaam. Nama hunda carraa fida laal suuta koflaa taphaa laal. Amma tu si bira jirti takkittii tana eeynaan nuti. Haalli Hunda isaanii Halli siifu furmaata irra caalaan haa wal sharii kan shaararra deemanii waa barbaadatti ijoollee jalaa fuunoo caalaan. Isa fuudhuus Shariika walii ta'anii. Fuudhuus hin kennu. Dura muciyyoo tana bakka goona. Guyyuu bakka jijjiiruu dadhabne. Tana Maali Tana godaa jira, bira laffaatii jira, godina laffaatii nuti laffa'u jirru agartee mee laffaatii loonni tun. Meetira kumaa fi wayyaanee laaftuu tanatti yoo dhufanii nu jalaa fuudhan ni ulfaatti ni beektaa. Dura muciyyoo tana dhabamsiisna. Maali? Itti aansinee caalaas yoo feete ijoollee yoo feete Maali? isaas yoo feete ijoollee isaarra dhiisnee kophaa siin galsiisa. Waa Hin sodaatin ati. Abbaa fedhe tahee bakka nuti waatti awwaallu arkee hin baasu mucaa. Tatanaa irraa yaada takka bahi. Maaliif furmaateen amma manatti hin galtu niin beeka. Silaa agarte fagoodha fuute mucaa nu jalaa. Furmaateen kaayoos akkamittiin manatti ol deebi'aa Qaanya wayitii. ilmoo tana dhaba. Haadha biddeenaati naan jedhanii. Dhuguma furmaateen haadha biddeenaati. Kijibachuun qabna. Eh tuwwaan kijiba jechuutu kijiba jechuutu ni jiraamti. Hidhaltee isiin hin dhalle. Akka isin itti tumtu Eh dhageetiin bar. Amma furmaateetu fuqqabbi mucaa tana furadhu jee naa kannee wajjin hin dandeenye. Tan nan feetu. Sin fadhu eenyu feeta duba? Maatii yaa. Ummaan ta'e eenyu ta'a? Furmaateen haadha. Furmaateen haadha teetii bitamaam. Si guddifte malee tamaam. Guddisaa isin sin guddifne ifiif guddifte tamaam. Qoonqoo Abbaa ifii keetii godhatte. bakka kanaan si ga'e. Tamaam ita? Ganaa nuti. Sagalee furmaatee sii dubbattu dhagee kokkee taraan si qaba Ganaa tamaam. ganaa nuti. Baabaa Siin na fuudhe. Sin na fuudhe? Baaba kee biraa si fuudhe? Akkam goota Baabaa bira si baabaa? geessu? Baabaa biratti si deebisaa? Baabaa. Amma moo? Amma baabaa kee bira deebi'uu feenaan kimya maamaa yoo jettee ati kana bakka furmaate Eeyyuu halleedha. gabaabduu. Baabaa kee biratti sin deebisaa maamaa naan jii tamaam. Ganaa maamaa jiini. Furmaatee tan sin dhalinuu naaf isin akka tokko maaliif maamaa jettaan? Furmaateen faduu ji. Furmaateen haadha teetii miti. Isin karaarraa meeyxee furmaateen dhabamnaan juwaadeenii fi ijoolleen isaa furmaatee waa takkaan siidhaama. Shaaraarraas deemtee kophees firratti hin cirin kopheen sirra citteetu lafa deemu jirta tasanii citte kopheen mizamaan If hin citte. cinqin. Bakka feete jiraattus fiidiyoo tiyya tana laali. Sagalee tiyya likki Warri dhaggeeffadhu. dibbeetu muusitiin. Karaa juwaadee fi ijoollee isaa duraa maqi. Ati karaarraa meexxee dhabama taanaan juwaadee fi ijoollee isaa bira juwaadeen ijoollee isaa nagayaan guddifataaniin dhiisa. Ammoo atumaa juwaadee wajjin gammachuun taa'u nagayni numa hin jiru. Waraqaa nuti nu duratti hiiktee isii furannee deemu miti gabaabduu. Hallii dhaamsi lamaan. Gabaabduu. Silaa fursaa. Dhugaa ijoollee isiin Silaa carraa jaalannaan kana harkanneemee maal isiin himannaa? dhugaa ijoollee kan nanna ijoollee tan Saa- anna akka haadhaatii yoo jette Furmaata shan. bakka kanattiin ibsan lamaa jettee Kana furmaate. Waa lama sa'a 24 keessatti waa tana maraxadhu. Yoo micaan tun akkaanii fi dhugumaan namni haadha biddeenaati ilmoo tana juwaadee biratti hin deebi'u kan yaada jedhu qabaatte juwaadeen haa si hiiku ilmoo siif hin deebisaa juwaadee irraa fagaadhu sillee hin hiikin. Itti aansitee ibsan lamu leessi. Yoo nallee hiikaan barbaadette dhabami ol ka'i yoo dhaanii fi ijoollee tana garaa nama raraa juwaadeedhaan akkamittiin akkana je'anii nin jaaladhaa yookaan garaa hin danda'u taate ol ka'ii dhabami addunyaa tanarraa. Adoonaan- Feetu ifajjeesi, feetu dachii seeni, feetu samii seeni. Ati sa'a 24 keessatti guyyaa lamaan sii kana sa'aan 24 guyyaa lamaa miti feetu guyyaa sadii sii godhe guyyaa sadeen kana keessatti shartii hanga siin jenne kana guunnaan micaa qabeetiin bakka juwaadeen baasii waan baaftees ni beekta. Waraqaa meeqa cirteeti mootummaa bira deemtee kasaaraa meeqa baaftee wacii meeqa baaftee laffaatee laaftutti isin jala hafe shoora taphatame quban qabdu ati caalaan basiixatti akka malaa goonee caalaan asitti hafe caalaan asitti hafeemi ati immoo laffaatee caalaan waan laffa'ee hin qabu kasaaraa ilmaan Amma guurattee ati- bahara afaan dayite halliin si maamme yoo bahara sanitti darbite hokkam Gabaabduun sii maame. doon maallaqni deebi'uuf illee hin jiru. Isiin iftiin kun jirti. Maallaqa Kanaaf- maallaqa feenaan bakka an jiruus ni beeyti. Eddan- Waan hin anxees ni beeyti. Maalle- Lakkoo isa kiyyaas ni qabdi. Eeyyo. Dawwaltee Eeyyo. maammee jennaan bakka isiin jirtu daqiiqa shanii dhaqeetiin anaa isii garsiisa. Jireenyi akkam Maallaqni si fakkaata. hawwilama. If hin jeeqin. Ta maallaqaati jettee hin yaaddaayin. Yommuu dhugumaan bahara sana faan jiraattee meerachu jiraattee hoo antanii siidhaan baharatti haaf darbitu akkam. Jawaadeenoo ijoollee san yoo waan nyaachisu dhabe Rakkoon lakkoo isa qabu ijoollee keenya nuti gargaarama. anaatu waa hunda godhaafi. Maamee Maa wanti yaada? beeke maleekaadha. Zambiin qabdu. Furmaateen bakka jirturraa dhabama taanaan juwaadeef ijoollee isaa nagee kan hinaafa. Isan gabaa isan beekamtu. Qaxxaa furmaateetiin juwaadeen hayaata kiyyana dammare. Itti wal ta'anii hayaata kiyyana dammaranii alama guutuurra na baasanii namichi guddoo dullattii sana rifeensararraa haada. Dhalaan dhalaadhaan rifattume. San silaa dirqama dha. Ha? Akkamiin namni dhalaa akka isaatiin adoonne wanni arrasi godhe Boru sirraa baate. Boru ka biraa narraa kafala. Harka harka Itti kafala. wal taaneet isaan lachuu na dammaruudha itti wal taanii na dammaran. Dammarriin san guyyaa tokko isaan gammachuu wajjin gadi ciisan. Furmaatee bar guyyaa sadiin si kanneen sa'a 24 miti. Guyyaa sadeen kana keessa furmaateen waraqaa waraqaa ni hun xalabatin waraqaa xalabattee dhiiftee rakkoo tan qabu. Ifkaan ni hiikata ifiifuu ati Gabaabduu. fajjeefnaan. Isiinoo qonnaanoo? Maatee maallaqni yaa birraa yaa birraa maallaquma san naa ergeettu san eessa jira maallaqni furmaate maallaqni sun nu bira jiraatu beektaa? Gawwaa lama. Egaa dawwaltee mee maallaqa san naa ergaa silaa itti maallaqa keetumaa sii gad ergama maallaquma ati doonii irratti kaash gootee kafalte san haala faatu. Duraan itti himnee isa namni achi jiru Haala faatu. keenya. Furmaate ati waa takkittiin ati beekuu qabdu talfuufummaa kee juwaadee ka dhukkubu fudhattee ati deemuun kee akkaanii fi baharaa miti ilakkooptarii miti jaayisa addunyaa tanaa si ergan sirraa hin hafnuu jee si himeetiin jira viidiyoo.